Dallumannaa. Isin galee ijoollee dallumannaati. Dhufee gurbaan Liibiyaa jira. Liibiyaatti makaraa fi amata waggaa mucaan umrii waggaa 14ti jedhan. Dallaala fuudhee biyyaa baasee Liibiyaatti itti taphataa jira. Warra waan qabneen, warri waan takka hin qaban jedhan, warri waan qabanii akkasitti birrii miliyoona qabuus jedhanii itti taphataa jiranii Liibiyaa keessatti. Haadha halkanii jidduu jira. So haati ilma ofii argitee dammoo hin beekarree ilma ofii wayita akkasitti dararaa fi gidiraa akkasiisan keessa jiru gaafa waraabanii haadhatti argan, haati tun hagam takka raftee bultii, hagam takka yaaddii. Waanuma fedheyyuu ta'u, karaa kana namni jaalatee dhufu tokko tokko gowwoomees dhufuu danda'a, tokko tokko sobaniis fiduu danda'anii, tokko tokko beekees bahuu danda'a. Garuu karaa kanatti rakkoon jiru rakkoo ilma namaa irra gahuu hin qabne, si galee, fokkottu jira Liibiyaa kana keessa jechuudha. Isinii galee innaa haati dammoo waraabdee viidiyoo gadhiisanii namni ishee irra godhee arge. Isinii galee, Ibsaa Abdulqaadir ilma kiyya akkana akkanaa, feemasoonni gurguddoon na jalaa dubbachuu didanii dubbisee, akka qarqaarsitee ilma kana bira naa dhaabattu Oromoon jettee nutti iyyite. Isinii galee, duubni mucaan kun ilma dalloomannaati. Baale keessaa dallu. Ojoon waraabaa gadhiisaa waan kaanuu gadhiistanii. Ijoolleen dalloo dalloomannaa biyya ambaa kana keessa jirtan, keessattuu Awurooppaa kan miidiyaa kana gubbarraa namni waan bareeda uffata bareeda uffattanii viidiyoo uffata warra gagadhiisu irra baay'inaan isin takka takka wal beeyna waan ta'eef, irra guddaan Awurooppaa kana jirtan, akkasuma biyyoota biraas ni jirtan, baay'inaan garuu Awurooppaa kana keessa isintu ciise. Osoo reefii tana Liibiyaa irraa baatanii, reefi matana osoo bishaan irraa baatanii, bahaaraas baatanii, Itaalii bira isin tarre viidiyoo gadhiistanii, TikTokii geendee jirraa manaa mana jettanii TikTokii hojjettanii asirraa odooftan jechuudha. Duubni baay'ina isin ala kana jirtan irra ilma keessan kan har'a rakkate, welka abbisaa, ilma keessan kan har'a rakkate, rakkoo keessa jiru, haadha san akkasitti miidiyaa irra fidanii haasoysiisanii waan argan jechuun waraabanii gadhiisanii akkanatti olii gad oofan. Isin har'a yoo birrii takka takka buustan, yuuroo takka takka yoo buustan, ilma kana qarqaaruu hin dandeettan, mucaa achi baasuu hin dandeettan, nama biraajuu isin baay'isu. Baay'ina keessan irraa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Biyyaansa ijoolleen dalloo Awurooppaa kana keessa jirtu yoo nama 10,000 ol ta'e malee achii gadii miti. Wallaahi laziim. Achii gadii miti. Ijoolleen dalloo qofti jechuudha. አንዳንድ ብር, birrii takka takka, yuuroo takka takka yoo kennitan, haadha teessan taarra viidiyoo waraabanii TikTokii irra gadhiisanii TikTokii irra oofantan, silaa fuula namaa dura dhaabatu irra hin hambistan ture jechuudha. Isinii galee? Wallaahi 1 euro ብትሰጡት har'a haati teessan viidiyoo waraabanii akkasitti asirratti gadhiisan. Silaa haadha teessan taate hagam takka isinitti dhagahamaa. Silaa ilma keessan taate hagam takka, silaa nama faamilii keessan ta'e wanni kun hagam takka isinitti dhagahama. Gaafa haati teessan miidiyaa gubbaa fidanii miidiyaa gubbaarra viidiyoo waraabsisanii akkasii gadhiisan, boottee ummata kana kadhattu yoo argitan, haadha teessan silaa taate hagam takka rifattan. Kanaafiyyuu jechuu guyyaa wayii qabannee qarqaarsa mana kanatti hin goonaaf. Guyyaa wayii qabannee sagantaa kana qarqaarsa mana kiyyatti hin godhaaf, yeroo awwalaatiif qarqaarsa godhuuf. Yeroo jalqabaatiif miidiyaa kana gubbarratti waan qarqaarsa hin barbaanneef, waa hedduu qaaqa, waa hedduu keessa nama seensanii, namni har'ati waa goote boruu ittiin si arrabsaa. Saniif baqadhaan ciqiciqii fi xiqixiqii kana keessa seenuun barbaadu ture. Garuu ammoo garuu boo'ichi haadhateenna sanii, imimmaan haadhateenna sanii, fuulli isii sun garaana nyaate, natti dhagahame. Wallaahi billaahi haadha saniif dhaabadha malee, qarqaara malee nama biraatiif hin qarqaaru. Silaa akka ilma saniitiif iyyuu hin qarqaaru. Nama Liibiyaa dhufu hin qarqaaru dhugaa dubbachuuf. Garuu ammoo haadha teenya akkasitti bo'aartu sanirraa imimmaan xaraguu qabna. Yoo akkam guddatte yuuroo takka takka, yuuroo 5 hagas caalan baastan, ilma sana achii baasuuf birrii hagasiisan kennuuf jechuudha. Mikniyaatun baay'ina keessan biyya Awurooppaa kana keessa jirtan, keessattuu UK irraa, Jarmanii irraa, Faransaay irraa hin beekne. Isinii galee, namoota hedduutu ka akkasiin rakkataa jira. Liibiyaa keessatti ijoolleen hedduu warri harka qalleeyyii waan takka kafalanii baasuu hin dandeenye kan Liibiyaa keessatti rakkataa jiran hedduutu jira. Kumaatamaan jiran rakkoo guddoo keessa jechuudha. Ani ilmaan biyyaa tiyyaa rakkoo keessa jirtu nama hedduu beeka. Ka Liibiyaa keessatti rakkatanii haadha abbaa waan erganiif dhabanii, mana qaban gurguranii, beelada qaban gurguratanii, itti lafa qaban itti fixanii akkasitti Liibiyaan rakkoo keessa jiru ilmaan biyya tiyyaayyuu hedduutu jira. Garuu ammoo maal godharee? Isinii galee, humna dhabaachuu keenya kana mara nu godhe, humna qabaachuu dhabuu keenya kana mara nu godhe. Kanaaf har'a ammoo haadha teenya sana bira waliin haa dhaabannu. Isin karadha. Ani Ibsishaan Abdulqaadir bakka haadha teenya san jechuun wallaahi billaahi isin karadha. Yuuroo 5 5 yoo akkam guddate buusaa fi sagantaa qabee isinii fidaa. Haadha teenya ta viidiyoo lalisiistanii olii gad ooftistan san qabee asumatti mana kanatti isinii fidaa, qoottaatii qarqaaraa bira dhaabadhaa. Yaa jamaacata alkeyr, namni rakkatu malee fuula namaan dhaabatu. Haati san rakkatanii waan godhu dhabanii ilma isaanii san garaa nyaateenii gara dadhabee miidiyaarra fidanii. Silaa akkana ta'uu hin qabu ture. Isinii galee, silaa akkana ta'uu hin qabu ture. Dhugaa dubbachuuf haadha teessan silaa taatee isinillee akkana oofanii miidiyaa gubbaa haati teessan rakkattee miidiyaa irratti abboo Mubaarak Musammaa Aslii maali jedhanii haga maqaa nama maraa dhoysisiisanii akkasii viidiyoo waraaban san silaa argite, siis hagam takka akkasitti dhagaham, hagam takka akka rifattu hin beena. Kanaafiyyuu warroonni waan akkasii gootanii isin godina lammata yoo danda'ame namuu keessumaan dubbisanii akkana akkana rakkoo akkana keessa jiranii gargaara jechuudha malee haadha namaa akkasii miidiyaa irratti waraabanii gadhiisuun sun በጣም ከባድ ነው. Wallaahi billah ያሳዝናል. Garaa nama nyaata. Silkii maqabannee waan akkasii hin godina ijoollee, xuruu miti fuulduraaf. Isinii galee, kanaafuu amma isaan erga rakkatanii akkasii miidiyaa gubbaa bahan guyyaa isinii qabaa. Guyyaa ani isinii qabe san irratti koottaa, namni laaffiseef haguma Rabbi laaffiseef, haguma dandeettan takka taate lama taate bira dhaabbadha, qarqaaraa haadha teessan san. Ilma Liibiyaa jiru sana osoo hin taane haadhuma san laatii qarqaara, haadha boottu sana qarqaara isin jedha. Wallaahi yoo isin in qarqaarra, waan dandeenyuun bira dhaabanna naan jettan, guyyaa qabee fi haadha teessan sana si fidee akka isin qarqaartan mana kiyya kanatti godha isin jedha. Eshi, yookiin ammoo yoo isin qarqaaruu diddan, wallaahi billaa ibsaan nama arrabsine kun ijoollee dalloo mala walitti qabee dhukkeerraa kaasa jechuudha. Arrabaan lafa tanarraa isin tarka. Awurooppaatti as yaatanii yoo callistanii teettan warra dhukkee isin walitti qabee dhukkee isinirraa kaasa. Maal keessa jirti yuuroo gahii nama bira dhaabattan? Eshi, tanuma haasa'uu fi tanumaaf dhufee hardhaa. Argee jira viidiyoo keessanillee, haadha koo Ibsaa Abdulqaadir ilma kiyya bira dhaabbatanii gabaasa sana argee jira. Ishii, isin bira dhaabadha, isin qarqaarsa. Anis waan danda'u haga danda'u isinii kenna, haga danda'uun isin bira dhaabadha. Kan hafe uummata kana irraa walitti qabdee isin qarqaarsina inshaallah isinin jedha. Ammaaf ammoo shaqqalaa deemaa jira. Birii takka haala walitti shaqqalatu butachuuf deemaa jira. Ubarii bawweedha guys. Sagantaa qabannee haga walitti dachaanuuf nagaa naa tura. Isinii galee, next irratti namni yaada qabdan isinirraa fuudha. Amma osoo hin taane ስራ ነው የምፈልገው አሁን jechuun nama haasaa qofa osoo hin taane dhugumaan nama ta'uu ብቻ ነው waan ta'eef. Kanaafiyyuu mee I'm going ቀን ስራ ወደ ቀን ስራ እየሄድኩ ነው። Where is wife? You break and leave. Maaltu si gahee? Maal seena? Ibsishaa going me going please. Ibsishaa me going maa amma akkamitti me going please. ግራ ገባኝ እኮ ግሊብ ሁሉ ተሰራ birri tiyya fi yuuroo 10 haadha teessanii kenna wallaa yuuroo itti narraa qabdu 10 teessan kaapitaal. Akkuma laa irra na gaafatte yuuroo 10 na gaafatte yuuroo 10 irraa qabdu san na gaafatte in kenna haadha teessanii wallaahi billaahi abshir. Irratti dabaladhu yuuroo 10 na biraa qabda irratti dabali 50 godhi haadha teessa sanii kenna. Wallaahi hin fedhu yaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Deemuu irra kenniteef gaafadhu akkas ta'e. Ati ta deeggarda Chaayinaan nama si kenne maal goote? Eessaan tarte qoy? Ee? Eessaan tarte qoy? Ganama hawaa miti jedhanii sitti hin kennine. Eessaan fuutee tartee dhadhee? Deemaa olla. Moshlaakka. Yuuroo 50 sirraa qaba naan jedhe tokko mataa si dhukkube buleessa. Yuuroo 50 tamaa irraa qabda. Maratte. Wanti irraa satti jedhee 20 fudhattee callistee achi sirraa callisnaani bada kokka. Innaantee fuula keessa akkana gadi qabaate share godhaa tap godhaa hundumti keessan hardhaaf garuu hardha boriif bor walitti dachaan amma booda saa yerkunoo give me back the first next wala garraa isiniin jedha hojii deemaa amma xiqqoo isaa muraasaaf fiigee deddeebi'a bariya wala garraa booda ishii warroonni.